Quraanaha agootanu leelolchiisa seenatu isaan kaase ummataan adda baase gaafa diinni roorrise hebiyyateen na dhamaase yaa sirna dhiittaanaf tanyaa bara hayla sillaase rabbiin isaan gargaare jaratu nurraa kaase dhiigafii dhangalaase lubbuu fi hobbaase Gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilbaanitti guddifnaa jedhe jeneraal waaqo dhagayaa yaa Oromoo humni guddaan diinatti nufirraa fonqolchinu qawwee osoon taane tokkummaa qabaachuudha jee koloneelaatan jiru saamanii duroomuu irra hiyyuu matanii jiraachuu wayya jee koloneelaatan jiru bilisummaan ilmoo miti kasiree irra ciisanii namatti dhuftu jee koloneelaatan jiru fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe shiibagrii sabalo tiyya akka godhunatu beekaana jalan deeminaa jedha yoonulaa bahu akka aliyii waariyo duuti luynaa kumata gootaa takkattima jedha haaji aadam saaddo wallaahi ani oromoodha oromoo jennee baanee sumaalee jennee hingallu jedhe haaji abdullaahi ganamoo Gabrummaa irra duuti bilisummaadha jedhe eelemoo qilto lubbuutu bada malee dhugaa seenaan hin badu jedhe taadasaa jiru namni bilisummaan qabne sareedha keessattu saree rooba jedhe jaarraa baagada nama biyya teenna irratti anatu isinii beeka anatu isin bulchanuun jedhu hin barbaannu jedhe nadii gammada yaa goota eessa jirta ka akka galatoo dheekkama ajjeefnullee jannata duunullee jannatuma jedhe hasawaamoo diima sagaltamii sagal yaadadhu qabsoo barandaa adeema wal beekuu irra walii beekuu wayya jedhe haaji Huseen Suraa biyya abbaa keennaa irratti akkanatti reebamne jiraachuu manna du'uu wayya jedhe koloneel Alamuu Qixxeessaa qabsoo dhiisaa jennaan diinatu nu dhiisaa dhiifna jedhe haaji Ismaa'iil Abbaa Washaa bilisa ta'ee dhaladhe bilisa ta'ee jiraachuu dadhabus bilisummaa kiyyaaf qabsaahuu irraa kan na dhorgu hin jiru jedhe dingoo dayyaasaa dhagahi maqaa goota ka beekus dhigayyaasaa dhiigni kiyya mirga ummata oromootiif kadhan gala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti jedhe maamoo gamir nuti oromoodha kalolluufis ummata oromooti malee biyya isiniif kennuufi miti jedhe muhammad zaakir sodaanneelleen galle qawweellee dhabneen galle isin oromoota haftan dabalachuu galle jedhe aliyyee dirree jeedala ta'ee waggaa dhibbaaf jiraachuu irra leenca ta'ee guyyaa tokkoof aadee du'uu na wayya jedhe jeneraal Huseen Bune osoo lubbuun jirru gabroomnee jiraachuu irra kufajjeessanii du'uu wayya jedhe haaji Sagdaalii Tarree bulluqii jedhantu tana kadiirii jedhantu ana siinqiisii eeguttana jedhe koloneel Kadir Waaqoo Shaaqe leenca gaafa hurufaa diina lafaa hataa hidhageetti sii dhufaa akka saajin bokkiyyee diina nyaachise biyyee mootiin nama hin shaarama quraanaha agoota lolee lolchiisa seenatu isaan kaase ummataan adda baase gaafa diinni roorrise hebiyyateen na dhamaase yaa sirna dhiittaanaf tanyaa bara hayla sillaase rabbiin isaan gargaare jaratu nurraa kaase dhiigafii dhangalaase lubbuu fi hobbaase Gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilbaanitti guddifnaa jedhe jeneraal Waaqoo dhagayaa yaa Oromoo humni guddaan diinatti nufirraa fonqolchinu.